Eh? Qoricha fayyadamuu hin danda'u. Dhukkubni kee TB dha siin jedhanii? TB dha siin jedhanii? Hin dhoksina siin obbolaa keeti TB dha siin jedhanii? Natti himne. Kininii ganama ganama sii kennaa turanii? Gulukoosii sii kennaa turan. Kininii hoo? Eh? Baddee baate moo jaruma si baase? Tuma himte baate? Falli jiru hin baasii geessudha. Tokkuma naa sobsiisan. Waraqata mana yaalaa osoo qabaattisan. Waraqata mana yaalaa jira jette. Of harkaan qabu As of harkaan keessa yoo meera qabaattisan. borsa borsaan si meera qoy. Borsaan si meera. Mube, mube, bakki gootan shaantaa isa shafatta shaati shaantaa san keessa laalame Awurooppaa waan isin qabattee deemtu achi keessa Meera barbaada. shaantaan kee. Feestaal san keessa barbaada. Nuu kennime shaantaa kee. Shaantaa fudhatan abbaa fudhate hin beeku. Eh? Shaantaa Asii fudhatanii? abbaa fudhatanii jechuudha. Asumaa moo? Mana kimiitii moo? Maal jette? Ala keessee jala fudhatan. Obboleettii koo waa tokko sitti hima. Nu namatti dubbii fiduu miti. Eessa jiraataa Maatii qabdaadhiin mubee duuba. Wallee Maatii qabdaadhiin. maatii Biyya kam qabdaa asii. keessaa haa ta'u maatii qabdaadhiin. Eh? Fira qabdaa? Eh. Fira qabdaa? Obboleettiin Joordaan Maqaan kee eenyuuni maqaan kee guutuun? Boontuu maqaan kee haati kee sitti moggaasan moo abbaan kee? Eh? Kan paaspoortii raash. Boontuu eenyuti? Eh? Taayyee? Baay'ee? Boontuu baay'ee eenyuti? Eh? Guttoo? Bultoo. Boontuu baay'ee bultoo. Eh, Shawaa Gindi barat magaalaa Amboodha. kam jedhanii? Ganda baratiin magaalaa kam? Abuunaa moo kaachisiidha? Abuunaa moo kaachisiidhanii? Abuunaa moo kaachiseedha? Mannaaraa irraa deeqaa shan ganda baratiin. Kan abuunaa moo gindi barat jedhanii? Kan Abuunaa abuunaa fi moo kan kaayisii kaachisiidhanii? garaagarummaa qaba mubee. Abuunaa moo ganda barat? Abuunaa? Abuunaadha? Gara biyyaatti galuu barbaaddaati? Gara biyyaatti galchinu? Galuu barbaada. Ila mube qorri guyyaa Waraqata waraqata kana as keessa jira waraqanni. Paaspoortii ishii gaafadhaa Naa kennu. bakka jiru paaspoortii. Qorra edaa kana Ah. as keessa bultee Maaddi? viidiyoo na waraabinaa. Waraqaa moo? Rakkoo qabu waraqaa viidiyoo waraabna. Waraqicha kana naa kennu. Baasee. Deemee baasi. Paaspoortii ilaalaa jechuudha Qoy paaspoortii. isa laalla. Maa asirraa laallu maa? Mana kimiyeessa akka turtee fi Rakkoon qabu dimaa homaa hin sumaaf yaada koo. Embaasiis dhaqxeetti okkee. Meemee naa laalisan. Test. Okay. Mana kimichaa maa inni maqaa waan turee mana kimichaa. Mana kimichaa irra jira. Isintu biyya kana laalamee waa'ee mana kimii biyya kana. Kana laali kana. Kanaa miti. Kanaa miti. Kan mana Qophii isaanii isa kana laali. testii dhabdii kun isa kana laa. Riizaaltii isa kana isa kana laalla fayyada. Maqaan sii immoo asirra sirriitti nu ilaala. Boontuu baay'ee bultoo. Yoom fudhatte kana disibaasee? Kanaa immoo warri baasii si beekan jechuudha. Okay. Koominiitiitti dawwalla. Koominiitiin bakka qaba dubartiidhaaf. Koominiitiin Argameera argameera. mee ilaalaa riizaalticha mee. Mee ilaalaa riizaaltii namni ilaaluu sirriitti danda'u. Mee as keessa riizaaltii. Biraatti dawwalla. Riizaaltiitti kennime. Biraatti dawwalla. Koominiitiitti dawwallee. Riizaaltichi isa kana. Koominiitiitti dawwallee koominiitiin dubartiidha mana qabaachuu jaraan beekaanii jira. Warri Dubaay. Achi keessa. Mee mee ilaali riizaaltiin. Wanti kun TV natti fakkaata. Guyyaa 28. Inni qofaa. Sarara miti. Salaamu alaikum. Biyya sadii dura. Gastii irra yoo dandeesse nu kottuuti. Qilleensa kennaa biyya Jirtaa gaafi. Nagaa hamdeella. Uu lammiin biraa saarachuu jammareera kana keessa poolisiin nu fuudhee jira. Nama waraqaa hin qabne jiraachuu danda'a as keessa. Ilaame koornishiin intala tokkotu gatamtee bakkee jirti. Inni dhukkuba. Mana hakimiitiin immoo baati. Waan baase hin beeknu, kanaaf koominitiin bakka qaba gati deebi. Nu birmachuu hin danda'ama? Yookiin koominitiin baasi. Koominitiin baasi. Dubartii. Koornishii isa karaa mana abbaa giddii bukkee. Manuma abbaa giddii fuuldura. Nama biyya kana waggaa 5 maal ture garuu gatamteerti, lammiin biraas ijoolleen keenya saaratanii turte gasira laalte jechuudha. Asitti eegaa jiru. Guyyaa 3 erga bakkeetti hafte. Bakkeetti kufte. Disimbaasii qabdi. Dimbaasiin quba qaba waan kana. Disimbaasii kennaniiru fi ittiin mana hakimii galte. Maqaasii maqaasii himeme. Boontuu. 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 Boontuu baay'ee bultoo. Bakka maal godha bittuu? Poolisiin Poolisiin aanaa kan xiqqoo duubatti raasii qabu. Hello. Raasii qabu mee xiqqoo ishee. Waraqata intina sibaasee seergu. Sibaasee seergu. Kenn kenn footoo kaafnu kenna. خلاص خلاص، ما في مشكلة، هي تعبان، خلاص ما في. Footoo mee abbaa tokkotti bobeessame. Warra koominitii argadheera. Ammatti argine akka jarri fuudhan goona. Deessina. Bakka. Waraqaa achuma keessatti ibsa. Achitti deemsidha. Dhiibnee maan deemnu jara koominiitiitti erginaati. Mubee, mucaan kun nyaata wayii faa nyaatteetti gaafadhu mee yoo dingata. Waa nyaattee nyaata sii fiduu haadha koo. Eeyya, kana dursimees takka. Maal bitattee nyaatti boo kun? Maal bitattee nyaatti beekaa? Maal bitattee nyaatti rabbeeni? لا لا، fidaniituma namni galche maal bitattee nyaatti. Nyaadhu jette, kan namni fide bitadhee nyaattee jette gaafadhu. Maaliif hin nyaanne? Wallaahi galatoomaa warri nutti himtanii. Maaf carraatti. Bariga hundi nama asirratti argaa jirtan kun warra yookiin waa wayii saamicha irratti hirmaate yookiin immoo intinaa dalagataadha hundi isaa jechuudha. Miskiinumatu miskiinaa intinaa sagalee ta'a. Kunoo asitti mucaan bakkee kana keessatti jechuudha. Natti dafi rabbeeniiti. Ijoolleen saaratanii jiru waan ta'eef rakkoon uumamuu danda'a. Namni irraa qaqallasuu qabaan illee akkanatti namni itti dhufuun hin ta'u. Ijoolleen achi akka deeman godhamuu bee. Keessattuu yoo namni waraqaa hin qabne yoo jiraatan gaariin tokko. Warri waraqaa hin qabne deemaa achi. Dafaati. Warri waraqaa hin qabne deema. Warri waraqaa Amma namni mucaa kana beeku hin jiru. Meerree footoon si baasee irraa agarsiifnu laata uummata? Mee maatii sii barbaadame. Share, copy link godhaa Maybe godhee. Mucaa maqaa yeroo ishee ilaa kunoo mucaa yeroo fayyaa qabdu kunootidha. Ilaa argitaniidha. Mubee. Hin beeku. Maqaa ishee ka sirrii dubbatte mee bilbila maatii qabaachuu dandeessi. Mee bilbila maatii gaafadhu. Bilbila Bilbilli koo chaarjii cufe, sistariin koo Joordaan jirti. Jettee bilbila si fuudhaa naa kennaa kan makiinaatti chaarjii godha. Akkas godhe. Fidaa fidaa fidaa. Sistariin ishii Bilbila kee kenna, amma chaarjii si godha. Kan biyya keessaas yoo jiraate haa barbaadamuuti mubee. Maatiin dhimma kana baruu qaba. Ishi ishi. Chaarjii goona. Maatii biyyaa keessaa qoma. Oo, chaarjii godhee nufa qabe. Sumatti qabe. Chaarjii godhee nufa. Ay Oromoo, ay Oromoo, hawaasa keenya hundi keessanuu gadi qabaadha. Copy link godhamee Oromoo waan kana agartu. Obboleettii teenya taasii gatamtee guyyaa 3 karaa kanarra jiraattu. Namni duraan dura sagalee taate sunis galatoome, ulfaadhu. Nama gaddisiisa jechuudha. Waan feete isaa dhukkubdu bakka feete Guyyaa 3 namni hin argine moo qoona inni dhibe. Guyyaa 3 namni kan arge akkamitti callise maa social Guyyaa media 3 karaa namni hin agarre moo akkami? Kanaafuu hundi keessanuu gadi qabaadha. Laa, akka maali lamtini taateerti. Amma kaleessa asitti argine. Kaleessa argeeraa, irraas immoo lammaffaan Kaleessi argee deebi'ee. Kalee argee bira darbe, maaf bira darbe? Namni wakii ta'a, hundi isaas dhufee wakii ta'a, woma yaada ofii teettu see bira darbe. Har'a immoo yaaduma kiyya kan deebi'u asitti arge. Namni tokko jechuun nama akkanaan taa'u dhayitee dubbisuun hin beektu, kan nama hin beekne akkami dhayitee dubbista jenneeti. Yoo amma gaafannu immoo bira geennee guyyaa 3 asuma bulee nyaata hin qabu. Lammiin biyya biraa dhufee Asuma asitti. bultii karama kanarra bultii biyyi seera Yaa namni argu. lammiin biyya biraa namni hundi dhufee gaafatee biraa deemaa gaafatee biraa deemaa ka jedhu an barbaadee lakkoofsa mubee akka carraa argadhe. Nagalchuu diddan nagalcha nagalcha jedhaa ture. Ati Hamzaadha Hamzaadha. Hamzaadha Hamzaadha. nagalchuu diddaan akka carraa bilbila isaa argadhe ijoollee riyyaatirraa. Galatoomi hedduu ulfaadhu hawaasa keenya isii qofaa miti namni akkasii kun yoo ta'an. Yaa certificate. Annichoo mudeetara hin qabu ani akkaawuntii kanarraa mudeetara hin qabu. Warri mudeetara qabdan annicha abbaa isaanii. Jirta annicha mana abaaboo danda'e. Deddeebaa hundi keessan share copy link godhaa gadi hin qannasiin family. Ganaa furmaan Maqaan isaa Hamzaa jedhama. Mubaarakatti dawwalee Mubaaraka mucayyoo tana fuudhuudhaaf gara dhaqee jira. Silkii isii keessaa lakkoofsa isii maatii isii barbaanna waan taateef silkii isii chaarjessuudhaaf deeme. Hangasitti namoonni hedduun haa dhufu. Mucayyoon tun dhukkuba qabdi. Dhukkubsattu mana yaalaatii dhufte. Dhukkuba isiittis walumaan hubanna. Mucayyoo tana karaa irratti gattuu Yeah, yeah, yoo tagalchuu taates yoo She's mobile is charger. That, just minute. Only 10 minutes, 5 minutes. Har'a bakka bultuu qabdu qaba buluu qabdu. Kuni hojii Yeah. biyya keessa kan qalbii bataate balaadhaan bakka. Ambulaansii dawwallu jedha eessa Yeroo tokko nama reef dhufaa Maal bu'aa dhufeef qaba sagalee ambulaansii naan dhufkee maqaa Ambulaansii dawwalan ishee istanii ba'ee ambulaansii mana kimii galtee qoricha irra dhabeettee ba'uudha. Bakka nun beellettee ba'uudha. Kanaafuu wanti godhamu hin Taatu suni gaafattu mee? Yoo mana kimii galchetti gaafatamummaa qabu. Nama tokkotti kennee walii rakkisaa jira kun. Ammas iddoo biraatti baddi Mubaarak irra deebi'amee wantichi. Maqaan ishee Boontuu baay'ee Boontuu baay'ee jedha eenyutti mube? Boontuu baay'ee. Chaarjiin sii banaa jira bilbilichi garuu gogeedhumaa fi Boontuu baay'ee bultootiin bultoo. Bultoo boontuu baay'ee bultoo. Keessattuu abuunaa gindi kan mannaaraatti maatii ishee beekuu kan dandeessanii amma silkiin achirraa ba'utti. Amma Falli jiru amma isa bulchina. Ajmaan. Hoteela sii qabnu hoteela wayii qabnuu fi Hoteela wayya Mana Mubaarak. algaa bulchaa mubee mana algaa bulchaa. har'a mana algaa bultee borganama achii fuudhamtee taatee yaaddu. Ganama subiidha. Imbaasii dhaquudha. Aboo hoteelli jira naannoo kana. Hoteelli naannoo kana hin jiran. Ramadaan kun hoteela miti ma? Ramadaan hoteela. Hoteela miti? Warra onnee malee. Maal? Turistoonni. Eh, dhuguma. Visitor. Dhugumaan jabaata. Maa kolfa. Jabaata. Sabboonaan fide karaa kana kottaa jedhaa jira. Karaa Jimaan karaa kam jira? Himaa fi mee? Ajmaan koornichiira bulchuu danda'e. Sabboonaa kam? Sabboonaan Sabboona saba. inni mana mataa sun akkana jedhaara. Jala karaa kana fida. Yaani karaa sana tarii manni algaa irra kasa jiraachuu danda'a yookaan giddu galeessa. Sabboonaa kam? Ol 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 gashaa qoy jalaa gad bu'ee ol gashaa qoy. Halkan birrii dhibbaayyuu hin jira. Rakkoon qabu kan shan dhibbaa shantamaas jira. Halkan makaakalanya jechuudhaan. Kanas birrii walitti hawaataa namni achirra jirtan sun maallaqa 10 15